Akkanuma sassarata achi jalatti dhiinaan rooba na tumsiisanii makiinaa kana gubbatti akka loonni takka hidhanii. Egaa si fuudhanii maakalaawii na as jalatti na tumanii gocha ilma namatti raawwatamne kan isaan irratti raawwatan kaniin amma beekaa callisee Oromoonis waan hin sobe garii namaa itti fakkaatu dookumentii Minisootaa keessa hin qabaa jechuudha warra achitti dhufee na waraabe waan gocha isaan irratti raawwatan. Quba qabaadhu. Gocha hin taane sanyii xiyya balleessuu irratti raawwatan kaniin obsee deemu. Gabaabumatti. Kan ilmi namaatis amma as Ameerikaa rabbi na fidee miti. Kan inni itti garsiisee ilmi namaa hundi ilmoo ofii ittiin barsiifatee gabrummaa jala jiraachuu isaa beeku. Wanni gochi Taklaayee fi seenaa kiyya naa qaba. Taklaayee komaandar Taklaayee fi Saajirri Soomee akkas na godhe. Iccitii baasinaan jecha qaama saalaa kiyya na butaa turanii jechuudha. Tapha ala na baasan. An gammadaadha immoo qabsoo duraanuu qabsoo waggaatti galtu akkanumaan taayyettee itti galtaami. Eegasiin booda hanga na hidhan na hidhaniitiin waggaa tokko na hidhanii waan akkanarraa dhabanii na darban akka meeshaatti. Maakalaawii irraa isa eega maakalaawii na fidan. Finfinnee maakalaawii. Maakalaawii na geessan makiinaan sun hundi na jala deemte. Gondar irratti immoo akkasuma godhan iccitii baasanii marmaariidhaan nutti ergamanii Finfinnee. Maakalaawii hanga hidhamte. Maakalaawii waggaa tokkoon hidhame waggaa tokko guutuuf xiqquma na hafe. Ji'a 10 hidhame eegasiin booda numan bee. Booda Finfinnee deebite. Deemeti waan hin ta'e kana nama agarsiifadhee barattoota yuunivarsiitii irra deemaa ture barattoonni yuunivarsiitiidhaan afeeraa turanii jechuudha raajiin kun ragaadha. Injinar raajiin kun asitti barachaa jira. Isinis natti bilbiltanii maallaqa kiyya hunda Suudaanitti akkasitti maallaqaan gartee dhaabaaf hin kan jeen narraa fuudhanii maallaqa dhaabaati jedhanii fuudhanii maallaqa kiyyaas. OMN irraa jaarsi tokko dubbatee jira waa'ee kanaa. Maallaqa kiyyaas kaasii gartee hawaasni Oromoodhaa maqaa gartee surraa Oromiyaadhaatiin na ergamee anis achitti surraan gartee nama maqaa saniitiin na ergamu maallaqa kiyya hunda kaasii na ergame hawaasni Oromoo narraa fudhatanii amma needhaa keessatti darbame kun hundi narratti raawwatame jechuudha. Maallaqa san narraa fudhatanii sanis narraa nyaatanii maallaqa surraan jalqaba na erge malee isa lammataan asii ergee jee wanta jiru isaan kun utoo maallaqa kana hunda fudhatanii naa galaasanii jechuudha. Homaa miti Oromoon nyaate. Oromoon nyaate haa nyaatu yaa. Yoo markina hin qabu. Oromoon nyaate. Akka malee nyaachuu si aarsa malee. Maaliif maallaqaas nyaatee na nyaachuu isaan na aarsa malee. Oromoon nyaate. Oromoon nyaate. Maallaqa nyaatu Oromoon immoo wal nyaachuun silaa gaarii turre jechuudha amma odaa dhaabbatu. San booda maakalaawii dhaqee maakalaawii irraa qarshii 10 qabaa huccuun xiyya hundi gartee narra cicciramte gaambeellota huccuu naa kennee akkasittiin ani wallisaan uummata Oromoo kabajamaan akkasittiin gartee wayyaanee biratti saree ta'ullee isin ilmaan Oromoo biratti gartee dhalatee isin isinirraa hin dhalachaa dhufe atis wallisaa keenya hangafa gartee ilma keetii irratti hoggaa kun raawwatamu garaa waasii danda'a hin danda'u jechuudha. Gabrummaa isinumarraa baadhachaa dhufnee jechuudha. Nuttis dabartee jechuudha. Quba qabaadhu. Amma gaa achitti mana namaa jiraachaa adde jaalannee nama intarviin gootee rakkoo xiyya tana hundatti himee uummanni sitti himee jechuudha kan jiru sun qaamni fiyya hundi. Argitee? Eegasii immaas gadi hin teenye abdiin kutanne deemeetumaan konsartii tokkollee biyya keessa godhuun nan dhorkamaa qabni narra kaayame maaliin nyaadhee dhugaree? Akkasittiin ganda namaarra deemee jiraachaa akkasumatti gartee deemee immaas barattoonni yuunivarsiitii maallaqa waliin qabees naa kannaa barattoota kana torra narraa wareegamee jechuudha. Warra kaleessa. Bilisummaa ta'uu gumaan isaanii barattoota keenya wanni hin jedhe. Barattoota kana deemee lallabeetumaan barsiisuu eegalee lallabuu eegalee jechuudha. Akkasumatti hin barsiisuu eegalee guutuu yuunivarsiitii irra deemee barattoonni kun na gargaaran. Kaan natti hin dhiisan barattoota humna isaaniitiin fidee achi na kaaya. Yoo na dhorkan barattoonni akka isaan hin dhiifne waan beekaniif akkasitti jechuudha. Jiraadhee jechuudha. Akkasuma ijoolleen biyya Arabaatillee naa galatoomanii shamarran keenya na gargaaranii jechuudha. Kaasetaa isin gurgurannee kaasetta gartee lama silaa kanaa ta'uun qabsoo uummata Oromootiif wareege tola gadhiisaa jira jechuudha. Saniin uummata kakaasaa ture jechuudha. Anis takka abdiin kutannee jechuudha. Garuu wanti beekuu qabdu tokko kaasettiin sun agartee akkasumatti lafatti agarsiistu malee har'a garuu biyya agartee dhalli namaa itti nagaadhaan itti jiraatu kan Ameerikaa kana si fide. Wanni as si fide sun kaasettootii sirbootii ati hojjettee uummata Oromootiif gabbaaste kanatu har'a as si fide. Sirrii. Si galee? Sirrii. Har'a si fide. Wanni si sheenessu tokkollee hin jiru jechuu barbaada. Abadan. Si galee? Abadan. Gammachuu malee dhalli namaa Abadan. hoggota takka kufee ka'uu ammas deebi'ee kufuu hoggoo 2 3 4 kufee ka'uu wannuma jiru. Wanni qoodni sii qoodameetu kanadha. Har'a garuu Rabbiin gara naa ga'u as jirta. Immoo deebinee deemnu. Egaa daawwita keenya gartee gaa gartee Ameerikaa dhufuu keenyas bilisoomuudhaa miti. Deebinee jetta.